muka hedduu waliin jala teenye sagantaa fuulduraa hedduu lafa keenye waliin nyaannee dhugnee waliinis agamne gaddaan liqinfamnee waan taan wallaallee aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle. Ayyuu dure gaafasi madarsa barii dabalatee jilli ergamfanoomootan 13 of keessa qabatti shifta soomalee kufuun bakshinnii gaa jedhamtu taal gaddisiisa ta'anii mijjeefaman. Waggoottan 40 dur abaa'oon gootota saka irbu oromummaa nyaachuu diduun bool tokko tawwaalaman buur godhachuun eebilitti 15 guyyaa gootota oromooti. Nulleen baga guyyaa gootota oromoo kan nagaan geettan jecha oromiyaa miidiyaa neetwork istuudiyoo gaafa afrikaa irraa oduteen tajimaa tebli 15 bara 2022 xeeyyanne jirraa nuuf dhiyaadhaa jeen. Waggaan 40 dur kakushinnii gaati. Waggaan 35 guyyaa gootota oromoo kun har'a oromiyaaf akka addunyaallee kabajame oolee jira. Seenaan isa maal fakkaata? Imaan gootota wareegamtoota bakkaanni geennaan immoo ibsa ajajaa olaanaan abaa'u wobo guyyaa gootota oromoo jechuun eebli 15 ilaalchisuun baasi. Yeroo ingidaatti sante naannoo beenishaangul godina takkal keessa dilbata dabarsan irra kaasee xiqqaatti dhalattooti gumuuz lakkoofsaan 80 caalan jimlaan ijjeefamanii jedhan. Haleella qindaa'aa waraanni mootummaatiif humnooti fannoo akkasumas humnooti naannoo bira godhan jedhaniin ilmi nama dhumuu jira. Abiraan Birruutti sante ma oduu teentalaatiin immoo afrikaa kibbaatti maalla jaalaqqaba torba. Abbaan kana keen roobi guddaan roobu ordofe mucuci lafaatiif lola cima uumamee jedhanii lakkoofsi namoota dhumani 340 caalu mootummaan biyyattii beesis. Dheedi durubbaan kuta bulchiisu waazuulu naataalaa wardhum kanaan alallee namooti lakkoofsaan 50 caalan buqqaanii jedhanii booda irratti itti deebi'in. Shamaa kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irra deebi'uun baga guyyaa yaadannoo wareegamtoota gootota Oromoo nagaadhaan geessan isiniin jenna. Oduun keenya har'aas bal'inaan kabajuma guyyaa gootota Oromoo kana irratti kan fuulleffatedha. Waliin turaa kan isiniin jedhanii hin gidaatti. Walakkeessa bara 1978 irraa kaasuun hanga dhuma bara 1979 mootummaa Dargiitii fi mootummaa Somaaliyaa kan Ziyaad Baareetiin hoogganamurraa lolli cimaan irratti banamee kan ture Adda Bilisummaa Oromoo wareegama jabaan booda amajjii tokko bara 1980 korachuun waajjira isaa Mogdishoo Somaaliyaatti banuuf murteesse. Hayyuu duree gaafasii Magarsaa barii dabalatee jillee garas ergame harka shiftaa Somaaliyaatti kufuun bakka Shinnigaa jedhamutti haala gaddisiisaa ta'een ajjeefamee jira. Waggoottanii 40 dura gootota qabsoo bilisummaa Oromoo kunniin erbuu Oromummaa nyaachuu diduun boolla tokkotti awwaalaman. Kana bu'uura godhachuun Adda Bilisummaa Oromoo ebla 15 guyyaa gootota Oromoo jechuun moggaasee jira. Waggaa 37ffaan kabaja guyyaa kanaa har'a dhalattoota Oromoo guutuu addunyaarraa jiran biratti yaadatamaa oolee jira. Ebli 15 seenaansaa maal fakkaataa waan jedhu guyyoo waariyoo akkatti aanutti qindeesseera. Gaddaan liqinfamnee waan taan wallaallee aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle. Nu Oromoo taane mana baane amantaan addaan hin baanu. Kakuu Shinnigaa jedhama. Warri kakatimmoo qabsaa'ota gameeyyiif hundeessitoota Adda Bilisummaa Oromoo yookaan ABO'ti. Hogganaaf Ayyuu Duree Magarsa Bariiti jedhu. Seena waggoottan 40 dur yaadachuu jirra. Ebli 15 guyyaa gootota Oromoo waan taateef walakkees bar 1978 irra kaasuun haga dhumu 1979 ABO'n albaayyee rakkisa keetur ka jedhan abbootiin qabsoo yeroon kun yeroo lolli Soomaaliyaatiif Itoophiyaatti dhumate waraanni Ziyaad Barre ari'ame baay'ee. Ha mootummaan Dargii immoo humna Adda Bilisummaa Oromoo hagaaf sun ijaaramaa jirsuun dhabamsiisuuf duulbanee jedhan. Loltooti Magarsa Bariitiif Galaasa Dilboo immoo Oromiyaa Kutaala Kibbaalee Arsiif Harargee keessa duul Impaayir Itoophiyaatiin irra banamuuf irra deebisuuf lol cimaa seenu isaanii
baay'inaan agarsiis. Qonnamtiin isaanii addaan citanii facaayaa doon jedhullee guddatutu jedha miseensoti gameeyyiin dhaabicha. Qabsoon haqa yoomillee taanaan injifatamtu waan taateef duul dargii ofirra qolanne amma jigaaf 1980 waliin dhumna ayyaan guddaa ayyaaneffannee jedhu. Waajir addi bilisummaa Oromoollee Soomaaliyaa Moqoddishoo tundeessuuf armumirra murteessan. Magarsa barii yeggazu banti. Abbooma mitikuu gada gammadaa. Muyee Abdoo cacaacabsaa firraana qaxalee dabalatee miseensota addi bilisummaa Oromoo 13 akka gar Soomaaliyaa deemaniif ajajitti kenname aduu bakka deemaniin hin bayin harkishifta Soomaaliyaa kufan. Imal jalqabanii gammoojjii ogaadan bakka shinniiga jedhama akkum ga'aniin haalli isaaniin eegnisaan muudat. Bakka hanumni waraan Soomaaliyaa rafe biyyi saamuuf jeeqa turshiftaa qubate ture jedhu. Waraanni Soomaaliyaa kun jibbi guddaa abaa'uuf uummata Oromoo irra waan qabuuf gameeyyii qabsootan guddoo maqaarse. Uffati irra baafate paantii duwwaan biise. Harka duubatti dheetumuun miidhaa guddaa irraan ka'e. Aduu saniin fixiin dur warri kiristaan taatan gam tokkootti, warri islaam taatan immoo gam biraatti jedhaman. Oromoo taane mana baane amantaan addaan hin baan jechuun didanii bool tokko jimlaan awwaalaman. Seenaan guyyaa gootota armirra eegale. Barii sowaabe yookaan magarsa barii gada gammadaa yookaan damise tacaane abba xiqqii yookaan abbooma mitikuu doori barii yookaan iggazu banti falmata uumar yookaan cacaacabsaa irraana qacalee yookaan obbo dhiinsaa dhaddachi booroo dhaddachi mul'ataa marii galaanii faafamdoo yookaan gameeyyii wareegan bilisummaa Oromoo tokko jette jalqabsiifti keessa muraasa yoo taatu Hacaalu Hundeessaa Tangidaadhi galaan artistooti oro eebbisa addunyaatiif jireenya shifarraa qofa osoo hin taane qaroof beekaan Oromoo kanneen akka Taaddasee Birruu Tasfaa'uun Camadaatiif Hayilee Fidaa Faancuuf Impaayeruum Itoophiyaa hashirri ijaare shirtootaan tortorqanaa nyaataman. Bilisummaadhaan kabajaan namummaa gabrummaa didadhaa gabrummaa didadhaa madda gadaantummaa. Waggoottan 37 dur addi bilisummaa Oromoo yookaan aabaa'uun kabajamu ka jalqabu guyyaan gootu Oromoo kun uummata bal'aa Oromootiif Oromiyaatiin yaadatamu irratti argama. Itoophiyaan guyyaa abaa'ooti jette. Abaa'uun dhaabu Oromoo guddichi dorgoman qabu waan taateef Oromoon guyyaa gootota jechuun moggaase. Hiree abba biyyummaa Oromoof Oromiyaa murteeffachuu kaayuu jettuun bar 1973 hundeeffamuun isa kadubbatam. Jaarmiyaan uummata Oromoo guddichi abaa'uun yookaan addi bilisummaa Oromoo waggoota dheeraaf siyaasa Itoophiyaa keessatti adda dureen hirmaatullee kaayoo mana ba'eef osoo hin milkeessin turu isaatiin. Dabarri immoo hooggantooti jaarmicha wal qoqqooduun harca'u isaatiin namoota hedduun qeeqamaa ture. Raasaas takkitti eleema qulxuutti hararge irra dhukaas jedhanitti fufsiisuuf waggoottan 40 darban qawween lolaa katur abaa woboon ilmaan isa qaalii boson keessa lolan qofa osoo hin taane uummati nagaalleen hedduun maqa isaaniitiin nyaatamu isaanii dubbata. Sabboonummaa Oromoo hundirra dagaagsuu qubee afaan Oromoo jalqabsiisuu dabalate Oromoof Oromummaa leellisuu waggoota dheeraaf Haayimal Jaarmiyaan Magarsa Barii Leenco Lataa Galaasa Dilboo Daawud Ibsaa Laggasa Wagii Goollich Dheengee Bunayyaatiif Kumsa Dirriba Lammeessaa jechuun Jaalmarroo akka hin war faranjootaa bar 2018 irra jalqabuun maqaa wobo jedhuun citee jilaan deemu irratti argama. Gootni kabiyyaaf jiraati. Gootni kabiyyaaf wareegame. Gootni diqqaaf guddaan qabu. Gootota Oromoo kabiyteen Oromiyaaf wareegamaniif wareegamaaf qabsoo jiran cufaan baga guyyaa gootota Oromoo geettanii jeen. Fedhii dhuunfaa awwaallee yoon dhaabbanne gam tokko dhiigni wareegamtootaa nu gaafatti gaaf tokko. Oduudhuma walqabatuun ajajni olaanaa abaa'oo woboo guyyaa gootota Oromoo eblaa 15 waggaa waggaan yaadatamu ilaalchisuun ibsa baaseen imaanaa gootota wareegamtootaa bakkaan nageenyaa jedhe. Goototi waraana bilisummaa Oromoo kaayyoo abbootii isaanii irraa dhaalan tiksanii qabsoo bilisummaa Oromoo tarkaanfachiisaa jiru diina ari'anii adabaa jiru kan jedhu ibsichi gaaffii Oromoo isa bu'uuraa kan ta'e bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa xumuratti gochuuf waloon hiriiruun akka barbaachisu dhaamee jira. Gootonni oduu kanaa itti aanee dhiyaata.
ajajni olana bawobo guya goto toromo ebla kudashan wagga waggan yada tamulal tisunib sabasin imana goto tore gamtocha bakka ngeenyajet goto ni wore gamtocha oromo qabso blisumma oromo amanamotani imana botira alanefi dirqamasani rawotani darbaniro kanjede bawobo imana sabnitike negel mangaw fojjecha wore gamalubu basaniro kayo fiake qabso blisumma oromo wardiya dabatani blisumma oromo fi walabuma oromiya gotumman falmacha kufisa ni kufani jet hoggantoni qabso bilisumma oromo oromumma sanif dur sekennun amantin gargar himbanu jechun ebla kudashan bakashin digaje damutte erbo sani egani worege qali basaniru jede abawobo ibsakanan isankun senake setti faji qabso bilisumma oromo to un yadatamu tokuman ummata oromo amanti kuta ganda fi gosan kanaddan himbane taho gotonni oromo ege sani tin katabani darpaniru jede abawnis sababa kanarra kawudan ebla kudashan guya goto oromo jede moggaseram guyan kun guya damboba guya jabina guya injifanno fi hamledan etigo tamnu tae yada tama jede ajajno lana worana blisumma oromo harras dinisa oromo buura tokuma kenya kante oromo made gof damajra dula walira hincinne woborate labse bobba sejra shira worana blisumma oromo ratte tatun digof damajra jede dinisa oromo sabbonto oromo fi ummato oromo ajesun sodaache sejil benfacci su fabbalajraachu erun oromia kibba kaba lita giddu galesa kibba bahafi bahakeesatte elman oromo manafi qabeñ oromo mancasa jiraachu ibs kunnamti interneta fi bilbila ummatarra kute odefanno addunya raddabaasun duule sanyi dugu gageggeessa jira jede abawobo gotunni urana bilisumma oromo kayo abboti shani radalan teksani qabso bilisumma oromo tarkan facce saajru dinari ania dabaajru jede ibsitti dinni mirga oromon qabso saatin argate of duba debisuf bolla fagese qotus et himilkofne jed harastar kanfilo lo firat su fudaten dula ratilab sami fashelse wore gama qali basun worana werartu bolla ofi qotanitse gatun injifanno gal mesajra qabso sabakanaf wobi figatna taw ifattimul seira jed yiroma worani bilisumma romo fi ummate romo wore gama lubbu qama qalbi fi qabeñet basun gafi bura romon qabude bisuf falma doftu tijiraachu ibs abawobon kabaje guya goto toromo lalche sun ibs basakana qabti lejo kabaje guyitsa wolqabatani fi hala qabatama yero amaromiya ke sette de majranin ratfu lefatan sadde terun wam sadi hesira qabti len kunnenis uran bilisumma romo imana go toti wore gamto to romo nutikennan bakkanga of wada ken harum sanne tarkam fi lale sadin ratfu achajru etufna qarre fi qeron romo ake ka go to takenya bakkanga of fincilaw man kenya geggesu finin surati qoda ke sanakabahatan wamichagona bakkabakatti karachufun werartu danqajirtani fis kabaje qabna jada qabtin sadafan romon marti fanago to won romo kuma tama wore gamani hordofun bilisumma romo fi wala maoromiya gal mangawf akkawada kesan harum fattan amna jeda elman naftanya fi ergamton nisani mirgota ummanne oromo wore gamake rofi qarre oromotin argatan butacho fi of duba debisuf ifa jajrum kanafammo ummanne oromo mirga fi lafa wore gaman arganne kana akkajabe sinetik fannu gadjabe sinet amna jeda falma hadawa uran bilisumma oromo oromiya kesetige gesajru humne suf gumacha kesen dachan dabalun akkanu cinada abattan wamichade sina kanjed uran bilisumma oromo hawasne dela dunyas lolel mannaftanya ummata oromo ratte labsan walin walqabate ummata qesa rabuqe fi qabeñ sa manche cinada kadabatanif gafatera elman oromo marte ebla kudashan guya go to tore gamto oromo kabaja ulanan akayadatan namna kanjed ezje ulana abawobo gafi oromo sabura kanta bilisumma oromo fi labumma oromiya tumuratti gochuf akka harka walqabanne sossonu damna jede rakabaje yadanno guya goto toromo lalchisun ibsa base kanan malla mani yadamanto sogumani oromiya manju bataru manju gali tanno te nyakasa di dinu gaya jani ade nyai jaju te janu jani waranni bilisumma oromo dirre ras erga bagagessani dabarsejra ityanane ajaja ulana warana bilisumma oromo gammacho boye guyane gotuta guya worra bilisumma oromo fi holabumma oromiya fure gaman ityadanno ras barannuda jadan akeka isani skudamanne gal maqabso kenyaf kanitti hojjennuda jadani jirum
guyyaan gootota Oromoo guyyaa gootonni keenya shira diinaa farra tokkummaa ta'e fashalsuun wal faana itti wareegamanidha. Nutis kaayyoo isaanii qabanne karoora diinaa dura tokkummaan dhaabbachuun erbuu keenya haaromfannaa jedhan qondaalli olaanaan waraana bilisummaa Oromoo kun. Jamtoota miseensota waraana bilisummaa Oromoo dirree qabsoo keessatti wareegama ulfaataa baasaa jirtan kabajamtoota deeggartoota waraana bilisummaa Oromoo biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan akkasumas kabajamtoota uummata Oromoo maraa maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliigalaa bakka bu'uudhaan baga guyyaa gootota Oromoo bara 2022 isiniin gahe nuun gahe jedha. Guyyaan gootota Oromoo bara 2022 yommuu kabajnu seenaa gootota Oromoo bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaatiif gootawwan lubbuu isaanii dhaalii dabarsanii kabajaan yaadan irraa baran irra dhaabbannees akeeka isaanii itti wareeganiif erbuu keenya itti haaromfanna. Guyyaan kun guyyaa gootonni qabsaa'onni Oromoo shira diinaa amantii Oromoo qooduuf Oromummaa balleessuuf karoorfate farra tokkummaadhaa ta'e Oromoo awwaaluuf ofiif gootummaadhaan wal faana itti wareegaman isa kan fashalsuudhaan gootummaadhaan guyyaa isaanii itti wareegamanidha. Nutis kaayyoo isaanii qabannee karoora diinaa dura tokkummaan akka dhaabbannu jedha. Sirni bilisiginnaa fi finxaalanyiin abjuu minilik qaban ji'a tokkotti waraana bilisummaa Oromoo balleessine jechuun yeroo duula Oromoo irratti bananitti gootota keenya kana yaadachaa jirraa kan jiran ajajaa olaanaan waraanichaa kun murnee bilisiginnaa dirree waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'u keessatti humnoota naannolee finxaaleeyyii faannoo fi humna adda amaaraa liyyuu poolisii somaalee humna adda oromiyaa fi milishaa oromiyaa humna tikaa fi waraanaa eertiraa fi impaayira Itoophiyaa bobbaasuun duula Oromoo cabsuuf weeraratti seenuu yaadachiisanii jiru. Kunitti fufiinsa weeraraa minilik akka ta'etti fudhatamaa jedhan yeroo neessaa immoo yeroo Oromoon wareegama guguddaa kaffalee qe'ee ofii dhuunfachuuf jirudha jedhanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoos karoora diinaa hubatee wal'aansoo godhu jabeessaa jira kan jedhan Gammachuu Abbooyyee biyya keessaa fi alaa warra tumsa godhaniif galata qaban ibsanii jiru. Tumsa kallattii hundaan guutan cimsaa itti fufaa qeerroo fi qarreen gara waraana bilisummaa Oromoo kottaatii diina Oromoo balleessu nu waliin qoladhaa jedhan dirree qabsoo dabalataa uumuu fira qabsoo horuufis ta'e sagalee waraana bilisummaa ol kaasuu irratti hojjechuun nu cina dhaabbadhaa jechuun uummata Oromoo biyya keessaa fi ala jiruufis waamicha godhaniiru. Diinni keenya sirna Itoophiyaa PP'n hoogganamu fi finxaaleeyyiin sirna minilik deebisuuf abjootan abjuu isaanii dhugoomsuuf baattii tokko keessatti waraan bilisummaa Oromoo balleessina jechuun labsanii dirree waraan bilisummaa Oromoo keessa socho'u maratti humnoota naannolee impaayireettiidha kanneen akka faannoo, humna addaa, amaaraa, somaalee fi sabaaf sablammootaatti milishaa, poolisaa fi humna addaa Oromiyaa humna tikaa impaayira Itoophiyaa fi Eertiriyaa raayyaa ittisa impaayira Itoophiyaatii fi Eertiriyaadha woboo balleessina jechuudhaan Oromoo irratti duula qindeessuun lola jajjaboo Oromoo cabsuudhaaf aggaammate Oromiyaa irratti banuun weerarratti seenanii jiru. Lolli ammaan kana deemaa jiru kan Oromoo caalaatti akeeki diinni impaayira Itoophiyaadha agarsiisaa jira. Woboon karoora sagantaa diinaa Oromiyaa fi Oromoo irratti qabu hubatee humna isaa lola kanaaf akka ta'utti qindeessuun ofirraa ittisuu bira dabree diinaa saaleelu irratti jira. Lola kanaanis bakkoota kanaan dura dhuunfatan deeffachuudhaaf taasifamu ofirraa qolachuudhaan qophii lafoota hafanis qabachuudhaa taasiseen lola wal dura dhaabbataa jirra. Kanas ammoo waan dhugoomsudha. Kunis haamilee fi of kenniinsa gootawwan woboo fi deeggartoota uummata Oromoo addatti kan biyya keessaa fi biyyoota alaatiin of ijaaranii kanneen woboo gargaaraa jiraniif injifannoon galmaa'aa jirudha. Qabsoo bilisummaa Oromoo tinnisuun tumsaa fi deeggarsa haga ammaa gootaniif maqaa ajaja olaanaa abbaa wobootiin galatoomaa isiniin jecha lola hadhaa'aa keessa jirru kanas fufiinsaan injifannoon goolabne galma yaadne gahuun akkasumas wareegama haga har'aatti baasne firii goonee xumuruuf tumsi uummati keenya ka durii caalaa akka nu barbaadu ta'uu beeka. Kanaaf tumsa deeggarsaa fi yaadaan kan akka duubatti hin deebineef tokko uummanni keenya biyya keessaa
akkuma kanaan dura gochaa turtan of eeggannoo cimaan tumsa kallattii hundaa akka danda'amee fi haala allee hayyametti waraan bilisummaa Oromootiif jabinaan akka taasistan jecha isin yaadachiif. Lammaffaa qeerroof qarreen Oromoo karaa argattan hundaan waraana bilisummaa Oromootti makamuun leenjii waraanaa akka fudhattanii diina qe'eetti nu weerara jiru ofirraa ittiftan dhaamman. Waraanni bilisummaa Oromoos isin simachuudhaaf qophii ta'uu yaadachiifna. Sadaffaa ummanni keenya biyya ambaa jirtan gargaarsi isin gochaa turtan waraan bilisummaa Oromoo sadarkaa kanaan gahuu isaa itti boontan kan ittiin boonsu ta'uu yaadachiisaa. Sadarkaa qabsoon bilisummaa Oromoo amma irra jiru dirqama keessan dachaa dachaan akka dabalu qabu akka hubattan shakkiin qabu. Haaluma kanaan gargaarsa diinagdee woboof gochaa turtan bifa qindaa'aa fi walta'iinsa qabutti guddisuun yeroo sagaleen tokkoon woboo tumsitan amma ta'uu yaadachiif. Qabsoo bilisummaa Oromoo dirree qabsoo dabalataa kan akka fira qabsoof horuu sagalee woboo ol kaasuu fi kan kana fakkaatan itti bal'isuu fi haala aanjaa kan qabdan isin ta'uu hubattanii walii keessan jidduutti mari'achuun humna deeggarsa woboo akka ittiin adaraa waliin itti dhaamman. Injifannoo uummata Oromoof qabsaan fulleen qabsoon itti fufa. Gara oduutti aanutti wayitaa ceenu ammoo naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessatti dilbata darbee kaasee yoo xinnaate dhalattoonni Gumuzi 80 caalan jumlaan ajjeefamaniiru. Haleellaa Qindaawaan waraana mootummaa fi humnoota faannoo akkasumas humnoota naannolee biroo achi qubsiifamanii jiraniin akka raawwatame himu dhalattoonni Gumuzi OMN dubbise. Haleellaan waggoota 4 darbaniif nurratti xiyyeeffatamee raawwatamaa jiru gocha duwwaa sanyiiti jedhu. Abrahaam Birroo dhalattoota Gumuzii dubbisuun gabaasa oduu kanaa akkatti aantu qopheesseera. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessatti dilbata darbee kaasee Haleellaa Qindaawaa waraana mootummaa humnoota mootummaa naannoo Amaaraa bobbaasee fi kan naannolee mootummaan federaalaa bobbaaseen yoo xinnaate dhalattoonni Gumuzii 80 jumlaan ajjeefamanii jiru. Namoonni lama immoo madaa'anii jiru. Dhalattoonni Gumuzii OMN dubbise akka jedhanitti Haleellaan kun dilbata ganama aanaa bulan ganda godoo raaree keessatti bakka dhalattoonni Gumuzii abidda qaqqaamachaa turanitti irratti banamuudhaan eegalame. Namoonni 55 aanaa bulan ganda godoo raaree sana keessaa jumlaan yoo dhuman lama immoo madaa'anii jiru. Haleellaan kun babal'ate aanaa daangur gandoota akka lakkoofsa 3 fi dilsaambee jedhamanittis namoonni 25 ajjeefamanii jiru. Aanaa maanduraa gandoota Ooshingii fi Yakittaa jedhamanittis Haleellaan kun turee jiraa jedhu dhalattooti Gumuzii. Naannoo Beenishaangul irratti Matakkal godina Matakkal irraa aanaa bulan qabalee godoo raaree jedhamu irratti uummanni Gumuzii otuu isaan ta'anii abidda kan qabatanii waraanaan mootummaadhaa fi faannoo liyyaayilii Amaaraadhaa fi Sidaama dabalatee milishaa gandaa dabalatee otoo isaan ta'anii lafa ganama irratti dhaqanii isaan irratti sibiilaa deddeebisanii namoota 55 lubbuudhaan hin jiranii namoonni lama immoo madaa'anii jiru. Guyyaan isaa gaafa maadiyaa bultii lama lubbuun badee immoo 55 namni lama immoo madaa'anii bulan qofaa miti aanaa maanduraa jedhamu irrattis akkasi waraansi ka'ee manni namoota baay'ee gubatee ture lubbuun namaas badee ture naannoo daanguri irrattis lubbuun 25 akka ni badeetti. Namoota ajjeeffaman kanneen keessatti daa'imman hawwanii fi maanguddoonni ni argamu jiran. Humnoonni bobbaafaman qabeenya beeyladaa fi oomisha dhalattoota sabichaas barbadeessuu himan. Dhumaatii waggaa 4 baranaa naannoo Amaaraa aanaa Jaawwii keessatti dhalattoota Gumuzii 490 caalan irratti raawwatamee kaasee uummanni Gumuzii ammallee duguugamaatuma jiraa kan jedhan dhalattooti sabichaa uummanni keenya wasana namaa dhiibees hin beeku nama waliin jiraachuufis rakkoo hin qabu lafa keenyaaf duguugaan sanyiin irratti raawwatamaa jedhan. Liyyaayilii Amaaraa faannoo dabalatee Matakkal kan keenya jedhanii fi labichaan dhaallaaf jedhanii dura namoota kana balleessuu qabna fe'edu
jalqabni isaa kana fakkaata. Gaadduun gadduudha lafaan miidhaan nuti hin qabne nuyi lafaan qabdan addana isaaniiti malee waan gara biraa miti. Qaamoleen mootummaa dhumaatii uummata Gumuzii kanatti xumura gochuu fi fala barbaadu caalaa dhumaatii walirraa hin cinne ituufuu filatanii jedhu. Wanta kana yeroo hundumaa gizee nuyi gabaasa goonu soobaa jedhanii as sababbanu. Soobaa jechuun kun immoo rakkina itti fufti hin battise malee rakkina kana xinneessuu hin dandeenyeti. Adiraa gara fuulduraatti otuu inni soba jedhamu kun qaamaan achirratti argamanii waan isaa hubatame irraa rakkinni kun baduu danda'u malee biiroodhuma taa'anii soba kun inni jedhamu kun rakkina bal'isa malee waan tokko rakkina kana balleessuu hin dandeenye isin akkan keessanitti. Warra dhimmisa ilaallatu Human Rights Watch isa jedhamus alama mirtaatiifis adiraa akka abeessotaatti dhiyeessaa jirraati adiraa itti nu yaalaa hireetan. Qaamoleen mirga namoomaaf falmanii dararaa sabni Gumuzii keessa jiru quba hin qabanii jiran. Mootummaan Itoophiyaa rakkoo naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessaa furmaata laachuuf waggoota dura komaandi poostii hundeessuunsaa ni yaadatama. Furmaanni komaandi poostii kanaan dhufe garuu tokkollee hin jiru. Oduu maddeen alaarraa arganne keessaa immoo Afrikaa kibbaatti jalqaba torbee kanaa keessa roobni guddaan rooba hordofee mucuca lafaa fi lolaa cimaa uumameen lakkoofsi namoota dhumanii 340 caalu mootummaan biyyatti beeksise. Warra dhume kanaan cinatti namoonni 41,000 caalan qe'eef qabeenya isaaniirraa yommuu buqqaan mootummaan biyyatti roobii darbirraa eegaluun labsee yeroo hatattamaa labsee jira. Gabaasota maddeen garaagaraa guyyoo waariyoo akkatti aanutti isinitti. Devastating flooding in the South African city of Durban and the surrounding area. Afrika kibbaa lola torbaan dabrhees uuma mordofe laakkoobsi namoota dhumanii 340 caalu mootummaan biyyattii beeksisee jedhaane. Hammaleelle namooti laakkoobsaan 1,500 dhiyaatan qa'eef qabeenyi isaanirra buqqa'uun gaagam namooma jabaaf saaxilamu isaanii dubbata. Lafti taateen kun itti uumamtee jedhan dheedu durbaan kuta bulchiisu waazuulu naataala yoo ta'a. Warri dhumat kanaan alalleen namooti hedduu waaruu yookaan baduun barbaadama. Jiraachuu isaanii gabaasne turra. Dheedhi kanaddu bokkaa yaandoo roobu hordofe mucuci lafaatiif lola uumam jedhanii manni hedduun diigame. Dildilli hedduun barbadaa'ee qabeenyi baay'eellee manca'ee jedhu. Hanqinni warra lubbuu oolchuu jiraachuun rakkoo namooti fiixee manneen irratti ugguraman yoo mul'atan miidiyaaleen hawaasaa agarsiisu. Afrika kibbaa duub jijjiirama haala qilleensaa rakkoo rakkoon biftana uumama dandeessu saayinsistoota dursan akeekachiisaa turan. Taatullee duub hojiin nu baay'achuun rakkoo tajaajila lubbuu oolchuu haala barbaachisa ta'een kennu dadhabu kennaaf dhiifam gaafadhaa kan jedhu kantiibaan magaal Teewkiinstoolis Kuwaandaa. Sarara ibsaatiif bishaanii kan sabab lolaatiif mucuci lafaatiin ammaatamme. Dhaasaa jiru jechuusa miidiyaatti hime. Waadaan kun kan jiraatu malee dhaabbileen uummata kun tokko tokko suphamanillee hedduun isaanii akkuma barbaadanii jiru jedhan. Ramaphosa is that he said that this is a tragic toll of the force of nature and the situation calls for an effective response by government. Suuraalee viidiyoo miidiyaa hawaasa irratti uummataan qoodamte akka mul'istuutti dildil gugurda dabalate qabeenyi nama hedduu humni bishaanii kanaayyoo diigamanii mul'ata. Warri laf koffee gubbaa jirtan. Manan bayna jechuun ajaji ka dabarsu mootummaan Afrika kibbaa uummati laf dhooqahee jirtan immoo bakka lafti ol ka'uu baqadha jechuun gaafachaa ture. Viidiyoolee miidiyaan biyyaalessa maxxansaniin sibiil gugurda qofa don taane lafeen nama halola kanaan lubbuu dhabe daandiirra mul'achuun guddum gara nama yakkuu jirti. Mootummaan Afrika kibba roobii dabrirra jalqabuun labsii yeroo hatattama habal baloomsi yoo ta'u parasidaant Siriil Ramaphosaa jijjiiramaal qilleensa aalatee jechuu isaanii Aljaziiraan gabaa. Walumaa galatti oduu narraaf qabnu kanneen turan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork waan nu waliin turtaniif galatooma.